Erga bilbila bitattanii harkatti qabattanii sagaleen keessan akka isin waraabamaa jirtu kana quba qabdu isin sagaleen keessan eefa isin bilbila bitattanirraa hanga yeroo ammaa harkaa qabdanitti sagaleen keessan isin waraabamaa jira. Bilbila keessan akka tasaa yoo namni isin harkaa fudhate namni bilbila keessan keessa yoo seene Google Chrome yookaan interneetni keessan sagalee keessan guutumattuu waraabee lafa ka'a. Waan ati YouTube irra daawwattu weebsaayitoota adda addaa irratti daawwattu lookeshiina kee eessa deemtee eessaa dhufte hunduma isaa kanatti dileet goote bakka tokkotti save godhee qabat. Bilbila kan keetilleen akka guutamuuf carraa guddaa banaaf. Kanaafuu hincitii guddaa kana akkamitti akka itti baruu dandeessan, akkamitti akka ofirraa itti ugguruu dandeessan isteeppii xiqqoon amman isin argisiisa. Daqiiqaa muraasa keessatti hamma dhuma sagantaa kiyyatti like, share, subscribe gochaa nafaana tooraan affeerraa kiyya. Egaan hordoftootaaf kabajamtoota kana godhuuf maal gootu seet tokkoof Google Chrome keessan kana ni fayyadamtu. Google Chrome irratti ni cuqaastu. Sana booda Google Chrome akkanatti yeroo isiniif bane sarchii kanarratti bakka sarchii kanarratti yeroo tokkoof kilik gootu. Sana booda maal gootu seetan gubbaa kanatti ol dhuftanii bakka sarchii kanarratti history.google.com jettanii barreessitan jechuudha. Kunoo akkanaan asirratti barreesse akkuma iskiriin irratti argaa jirta kanarratti history.google.com jettanii irra barreessitan. Sana booda irratti cuqaastu. Irratti cuqaasen jira nama. Sana booda hordoftootaaf kabajamtoota maal gootu bakka kanarratti kunoo akkuma argitan welcome to my activity Google nuun jedhee jira. Asirratti ni cuqaastu jechuudha yeroo tokkoof. Waan isin ajaa'ibu kunoo asirratti fuula kanarratti waan ajaa'ibaatu jira jechuudha. Wanta hanga har'aa ani YouTube irratti search godhee ilaalee Google Chrome irratti search godhee ilaalee waanuma an bilbila kanarratti dalage hundaayyuu akka kanaan qabatee taa'utti jira jechuudha. Waan ajaa'ibaat fuula kanarraa argitu jechuudha. Itti fayyadamaati ilaala. Mee amma fakkeenyaaf isa kanarratti yeroo tokko fakkeenyaaf akkamitti akka itti furaa hidhuu dandeenyu isin argisiisaa jechuudha. Nafaana tura. Egaan hordoftoota kiyya isa kana ofirraa cufuuf sarara sadeen kanarratti deebitanii irratti ni cuqaastu jechuudha. Sarara sadeen irratti eega cuqaastanii fuula kana qabatee isinii dhufa gadi buutanii jala kanatti activity controls ka jedhu argattan yeroo tokkoof irratti ni cuqaastu. Sana booda fuula kana qabatee isinii dhufa web and app activity ka jedhutu isinii dhufa. Isa kana websaayitii keessanii waan wal qabatu yeroo baay'ee aappii isin irratti fayyadamtuun akkanatti isinii dhufa. Kanaafuu kana ofirraa cufuuf isa kana irratti cuqaastanii sanduuqa banaa kana ofirraa cufuuf jechuudha. Irratti cuqaasan amma yeroo tokkoof jechuudha. Sana booda akkanatti naa dhufa jala kanaan pause ka jedhutu isiniif dhufa. Pause ka jedhu kanarratti ni cuqaastu yeroo tokkoofi kunoo amma bakka nan xiyyetti isiniif qabu kanarratti ni cuqaastu akkanatti isiniif dhufa. Amma kuni guutummaan guututtu isinirraa cufamee jira jechuudha. Akkuma argitan kunoo gubbaa saniin cufamee jira jechuudha. Waan websaayitii keessanii wal qabatu hundumaa ofirraa cuftan. Sana booda jala kanaan location history ka jedhu argattanii jechuudha. Fuula dura isaa sanduuqaatu jira jechuudha. Lookeshiina keessan bakka isin deemtan hanga irratti guutuu safe ta'ee ka jiru akka innillee safe hin taaneef asiin ifirraa cuftan. Amma booda akka lookeshiinni keessan safe hin taane irratti eega cuqaastanii akkanatti isiniif dhufa pause gootu jechuudha. Ammallee lookeshiina ofirraa cufuuf pause gootu. Sana booda akkanatti isiniif dhufa kunoo akkuma argitan sanduuqni gurraacha'ee jira. Lookeshiinni kiyya guutummaan guututtu cufamee jira jechuudha. Sana booda gama gadii kanatti kunoo device information ka jedhu argattanii jechuudha. Bakka itti xiyyeeffatan guddaan as jechuudha. Waan isin bilbila kanarratti hanga irraa itti hojjetan guutuu foormishiina keessa waan isin sarchi gootan hunda asirra isiniif ka'a. Kanaafuu isa kanallee ofirraa cufuuf sanduuqa kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu jechuudha. Sana booda jala kanaan paawusii argattu pause gootu ni cuftu jechuudha. Guutumattuu ofirraa information keessan guutumattuu ofirraa cuftanii jechuudha. Amma boodallee akka hin waraabamneef. Sana booda jala kanatti yeroo buutan voice keessan kan audio kan isin sagalee keessan kan isin waraabame guutuu kun asirratti argattu waan ajaa'ibaati jechuudha. Waan addaatu asirra jira. Tokko tokkoon sagalee keessan dhaggeeffatuu dandeessan. Kanaafurraa cufuuf sanduuqa kanarratti yeroo tokkoof ni cuqaastu jechuudha. Sanduuqa irratti eega cuqaastanii jala kanaan pause ta jettu argattanii pause irra cuqaastu. Ammallee guutummaan guututtu sagalee keessanillee ifirraa cuftan. Kunoo kan reefuu diimattee jirtu gurraachottee jirti ni argitanii. Jala kanallee kunoo YouTube history ka jedhu argattanii jechuudha. An amma kana ofirraa cufuu hin barbaanne maaliif safe ta'ee akka taa'uun barbaade jechuudha. Dalagaa YouTube'n dalagaa jira waan ta'eef akka inni asirra taa'uun barbaade jechuudha. Kana
hin tuquu jechuudha. Waan yuutooppii wal qabatu guutumattuu isa lamaan kana hin tuttanii jechuudha. Yoo filannoon keessan yoo barbaadanni cuftan yoo barbaadanni dhiiftan ani garuu dhiiseetiin bira darbaa jechuudha. Maaliif biran darba jechuudha na fayyada seef ta'ee haa ta'u wanni yuutooppii irratti hangarraa hojjedhe waan badaa hojjedhaa hin jiru waan ta'eef haa ta'u rakkoo hin qabu kuni kanaaf kana bira darbaa jechuudha. Akkanatti guutuu isaa ofirraa cuftanii hordoftoota kiyyaa amma boodan bilbilli keessan abbaa feetanitti yoo gurgurattan iimeela keessan yoo nama walillee fayyadamaa jiratan abbaan fedhe hinciitii keessan baasee kennuu hin danda'u jechuudha. Tasuma jechuudha na amanaa kana sirreeffadhaa jechuudha akka kanaan. Mee amma sagalee keenya ka haga ammaa waraabame kana akkamitti ifirraa haquu dandeenya kan jedhuun isin argisiisa. Fakkeenyaaf kan hanga ammatti waliin ilaalaa turre an amma booda akka nu hin waraabamne ofirraa ugguraa turre jechuudha. Egaan hordoftoota kiyyaa waan hanga har'atti hordofaa turre hundumaa bakka tokkotti ofirraa haquuf jechuudha as dhuftu jechuudha. Fakkeenyaaf kunoo fuula kanarratti waan ajaa'ibaatu jira. Viidiyoon nu hanga irraa daawwataa oole wanni sarchi godhaa turre hundi asirra jira. Kanaafuu kana ofirraa balleessuuf tuqaa sadeen kanarra dhuftanii asirratti cuqaastu jechuudha. Sana booda gadi buutanii delete activity by ka jedhu argattanii isarratti ni cuqaastu jechuudha. Sana booda maal argattu kanarraa ofirraa haquu feetamoo kan torbaan darbeeti moo akkasumas kan baatiiti moo waan jedhamu kanuma walitti qabeenuu fida. Kanaafuu nu maalirra kaayyannaa kan gadii kanarra gadi buunee all time ka jedhurra kaanna jechuudha. Waan hanga har'aa seef ta'e guutumattuu akka delete ta'uu barbaanna waan ta'eef all time ka jedhu kanarra ni kaayyannaa jechuudha. Fakkeenyaaf all time irra yeroo nu cuqaasne akkanatti nu dhufa. Kanaafuu all product ka jedhu argannaa jechuudha. Asirratti all product kanarra yeroo tokkoof yeroo nu cuqaasne waa baay'eetu nu dhufa jechuudha jala kanaan jechuudha. Kanaafuu isin maalirra kaayattu jechuudha. Kanuma product ka jedhu kanarra kaayyattan jechuudha ammallee jechuudha. Sana booda delete argattu jala kanatti delete gootu jechuudha. Sana booda akkanatti yeroo xiqqoo booda jechuudha sakandii muraasa eeggattanii ni eeggattu jechuudha hanga inni banamu. Kunoo akkanatti ammallee deleetiin nu dhufa delete bakka jettu tanarratti ni cuqaasnaa jechuudha. Amma guutummaan guututti wanti nu asirratti daataan nu asirratti hanga irraa fayyadamne akkuma jirutti guutuun isaa kunoo akkuma argitan cufamee jira jechuudha. Sana booda kiloos tajettu argattanii jechuudha. Kunoo asirratti kiloos gootuu jechuudha guutumatti irraa deebitanii jechuudha. Amma kunoo akkuma jiruun wanti reefu nu asirratti argine sun hundumti isaa guutummaan guututti ufuma isaatiin delete tahee jira jechuudha. Kun akkuma argitan hordoftoota kiyya fuuluma keessan duratti qulqulleesse jechuudha. Bifa kana yoo qulqulleeffattan silkii keessan kan duraan itti fayyadamtan illee abbaa feetanii gurguruu dandeessan jechuudha. Shakkii takka malee jechuudha. Bilbila yoo itti fayyadamtanii namaaf gurguruu deemtan illee haala kanaan qulqulleessaa namaaf gurgura. Sababnis wanta isin hanga har'aa asirratti adeemsiftan guutummaan guututti namni isin booda baasee ilaaluu danda'a. Viidiyoo isin daawwattan maal akka isin hojjettan guutumaayyuu namni asirratti isin hordofuu danda'a jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan bilbila keessan qulqulleeffadhaatii abbaa feetanitti gurguradhaa. Gurgurattuu qofa osoo hin taane bilbiluma harkaa qabdaniyyuu bifa kanaan sirreeffadhaa. Sagaleen keessanii fi wanti isin bilbila irratti adeemsiftan guutumattuu akka hinciitiin keessan hin baaneef bilbila keessan akka tasaa namni yoo isin duuba lafaa fuudhee namni beeku keessa seenee waan isin achi keessaa qabdan guutuun guututti arguu danda'a waan ta'eef bifa kanaan sirreeffadhaan isiniin jaa kanarraaf qopheeffadhe asuma irratti raawwata. Hordoftootaaf kabajamtoota Oromaan viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.